filannoon kun ulaagaa filannoo filannoo bilisaa fi walabaa osoo hin ta'in ulaagaa teeknikaalii sadarkumaa filannoo sirna abbaa irratti jalatti godhamuutiin filannoo ta'uu hin dandeenyu. Amma fakkeenya Raashiyaatti filannoo hin godhamu. Qabalee hunda keessatti godhama. Sirna abbaa irree Iraanaa keenya Zimbaabuweetti filannoon hin godhama. Qabalee hunda keessatti godhama teeknikalii hin godhama. Inni haa ta'u malee yookiin mormituun tokko tokko dhiibamee keessaa ba'a waan adda addaa ta'uu danda'a malee filannoon teeknikalii hin godhama hamma gadiisitti. Itoophiyaa keessatti garuu namni hin galmoofne paartileen keessa hin jiran taajjabdoonni hin jiran. So filannoo fakkeessaa fi pilaan nama isaan ittiin deeman kalee deengata galmeessaan ture. Maal godhan nama galmeessuu waan hin dandeenyeef maqaa iddii afooshaarraa mana haakimaatirraa raabsaa xaa'ootirraa baankiirraa liqaaf qusannaarraa maqoota guuraniit magaalaa keessa ta'anii guutanii kaardii walirra tuulanii eegaa jiranii galgala kan amma ijoolleen reefu waggaan naa bilbiltu kana ijoolleen 6,000 isinii kenninaa korojoo seensiftu yaanii ijoolleen amma galgala kana korojoon baay'ee ara galgala kana galaa boru sa'aatii 3 yoo ta'u waajjira poolisii akka galu jedhamee jira. Boru filannoon shaggar naannoo Finfinnee kanatti fakkeessuudhaaf yoo godhan malee bakka biraan jiraatu. Okay, dansaa egaa wanti ati amma naa kaastu kun walumaa galatti filannoon kun ulaagaaleewwan yoo xinnaate ulaagaalee filannoo fakkaataniyyuu waan guuttateef keessaan qabu waan jedhudha kaastee na xiinxalte. Garuu maaltu jira paartileen akka ABO filannoo na filadhaa duula na filadhaa haa xinnaatu naannoo Finfinneetti illee haa ta'u iddoo garaagaraatti duula na filadhaa ho'a gaggeessaa akka turanidha kan argaa turre tibba darbe kana. Akkumaatu jettee mootummaanis kallattii garaagaraatiin ibsaa ture namoota miliyoona 54 oltu galmaa'ee filannoo kanarratti waan jedhudha kan inni kaasaa jiru. Yaada kana lamaan akkamitti ol simsiifta? Akkuma siin jedhe paartileen kun barraa iccitii miti waan keessa jirra nus paartii keessa jirra. Paartilee Abiyyis Shimallisis yaamanii fakkeenya paartilee gama Oromoo jiran teessoo haganaas ni kennina. Seenaan tankaajoo paartileen tokko tokko fudhatanii seenanii maallaqas wanti socho'anis hunda isaanii kan mijeessan mootummaadha. Kun gaafiin hin jiru bara. Oromiyaa keessatti warri paarlamaa seenu dursee murtaa'ee jira. Bakka sanitti akka takkaa qaadhimamaan akka hin jiraanne yoo qaadhimamaan jiraates qaadhimaan paartii bilisiginnaa sun gadi qabamee kun akka darbu kaja walii galameera. So this is a pretension. Paartileen sababa adda addaa godhu waan kana keessa hirmaataniif. Tokko tokko dhiibbaan kana daranii akka irra hin dhufne jala lufuudhaaf kan godhaa jiran jiru. Tokko tokko kan guutumatti bitaman jiru. Tokko tokko hirmaannee jechuun akka hirmaataa jiran jiru seera guuttachuudhaaf fakkeenyaaf kaafaawwan seeraan guuttadhee namoota 6 akkas dhiyeeffatee jira. Paartileen hedduun waan akkasii godhanii jiran. Paartileen hedduu amma hirmaataa jiran kun amma paartii tokko kan mootummaan jaaree jira. Paartileen Oromiyaa keessatti hirmaachaa jiran distuulli waan jaan tokko jira. Paartiin sun amma Oromiyaa keessatti bakka hedduu jira. Ijoolleen bakka san bakka buutee deemtu immoo hedduun isaanii warruma takka raayyaa miidiyaa turedha yookiin immoo gaachana sirnaa ta'edha. Isaantu hanga gadiitti hirmaataa jira jechuudha. Even paartilee maciccimoo jiran jennu kana keessatti namoota dhingada tuqeen ture namoota nurratti gaaricha dubarra gabaantu paartilee bakka bu'ee amma kaampeen godhaa ture. Namoota ani beeku intelijeensii keessa turan namoota wanni keessa turantu amma kootii jijjiiratee hirmaachaa jira jechuudha. Beesikaalii bilisiginna namatu bitaa fi mirgaan hirmaachaa jira. Amma shaambuu dhaqanii turan ijoolleen ABO bakka bu'an tokko waraana marsaniit akka namni itti dhiyaanne waraana marsanii karaa takkittii deemanii deebi'an hoo isaan deebi'an namoota footoo kaasee fi namoota jara dubbise ni hidhanii ni rakkisanii jechuudha. Aguma sanittuu jechuudha. Kanaafi dulli filannoo Itoophiyaa keessatti ture kun dogongora guddaadha. Finfinnee fi Shaggar keessatti sa'aatii takkaaf makiinaa alaabaa fi maal itti godhanii deddeemuu yaalanii jiranii sanii achi garuu kun immoo barbaadameeti. Kun akka godhamu fakkeessuudhaaf barbaadamee waan godhame malee filannoo barka zamana Ihaadeegis agarree jirra kan baruu biyyoota biraatti illee ilaallee jirra. Kan hamma baranaa garuu qabeenyi uummataa itti qisaasame waan jirutti fakkaatu. Kana jarri durumaan murteessan. Zawwee asesmentii godhanii Oromiyaa fi Amaara keessatti filannoon teeknikaalii gaggeeffamuu akka hin dandeenye irra ga'anii ture isaanii warri intelijensiis warri miilitarii warri hundumtuu. Garuu kana dabarsuun hin qabnu liitimasii keenya haareffachuu qabnaa jedhanii maal haa goonu bakkoota adda baafatan sirriitti bakkoota filannoon gaggeeffamuu hin dandeenye adda baafatanii Oromiyaa keessatti gara parsantii 70 akkas ta'a maal goona bakkoota sanitti korojoon
waajjira bakka humni ittisaa humni waraanaa biyyattii jiru kaayama achitti namoonni dhufanii hin galmeessu. Kanan siin jiru kana bara warra galmeessurraa warra filannoo kana geggeessurraa warra qondaala mootummaatirraa ragaa maxxansaa ture kaleessaaf dangatti sanboota feesbuukitti kompileen godhanii iccitii filannoo baasiyyaaniitti maxxansuudhaan orgisiisan malee viidiyoon jira waggaa isaan taa'anii biiroo keessatti waggaa maqaa liistiirra roostariirra maqaa laalaa yoo isaan barreessan viidiyoon jira maaliin jira. Kanaaf homaa fakkeessumaaf yoo taate malee warri paartiis beeku warri achi keessa hirmaataa jiranis beeku.